Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota badhaasa Mobaayil TV. Warreen amantaa kiristaanaatiif ashama harka fuunee isinii ija har'as barnoota ajaa'ibaa hedduu gartee akkuma dura inni beektan hedduudhaanis barachaa ture YouTube kiyya kan dureeni badhaasa Orootuubii ayyuudhaan amma garuu jijjiireetiin jira badhaasa Mobaayil TV ija TikTok illee akkasuma jira. YouTube fi TikTok walitti hidhatee waan jiru TikTok hiikala seentanii akkanatti mee hojiidhaan wajjin ilaallu. TikTok hiikala seentanii illee YouTube jala seenuudhaaf isiniif gabaabata. Isin TikTok yeroo dhuunfee erga jettanii itti fakkaata. Akkanatti oguu TikTok nubee mee isin dajaanii ilaallu. Akkan dhabnee piroofaayila kiyyaala. Singarsiisa waan ta'eef isin badhaasa Mobaayil TV jaa akkuma isin agartan kanatti ammaan tanaa jechuun hin bane erga banan turre firiindonni warreen firiinduu manatti ergatan 314 kiyyammoo kan itti erganii 630 takka warreen laayikii godhanillee 29 jechuudha. Ammaan tana eessi girti yookaan YouTube bakka tam jala jirti TikTok jala warri jettanillee kunoo xiyya kanaan isin agarsiisan jira. Waggaan xiyyatti qabee arabdoota as jala seente xiyya bakkanatti qabeena dhuftee guguddoite wanta si geessaa jechuudha. YouTube hiikala si geessa. Kanaaf mee akkatti seenne waliin haa ilaallu. Akkana kunoo YouTubetti isin dabarsa. Kanaaf YouTube yeroo guguddoftan badhaasa Orootuubii channel kun waan haareetiif kun akkuma argaa jirtan subscribe lama qaba. Inshallah rabbi jeegaa bakka guddaan naaf geessan jeetiin isinillee abdadaa bakka guddaan naaf geessanii jeetiin illee abdii isinirraa qabaa jechuudha. Subscribe, like, goda, share, goda. Jajabeessaan afeerratiyya asumaan immoo gama barnootaatti isin dabarsaa na waliin turtii gaarii. Barnoonni irra isiniif qabadee dhufe appilikeeshinii tokko bareedaa gartee kan amma addunyaan tun guutuun irraa fayyadamaa jirtu akkasumatti Oromoon yookaan sabni hootas irraa fayyadamuu qabaa yaada jedhamu qaba. Kanaaf isinis irraa fayyadamtanii appilikeeshinii kun yaada keessan gama diraamaatti isinii jira. Sagalee yookaan barreeffama qofaan itti barreessitanii gama diraamaatiin isinii jira jechuudha. Appilikeeshinii kun eessa jira warri jettan kunoo naati isin keessaa pilastoorii ilaa illee buustan yoo isin barreessitan pilastoorii ila seentanii kanatti isinii buusa. Appilikeeshinii isinii agarsiisu ta'a. Meemma bakka irraa gootaniif kana boodaan gama xooraadhaatti isin gargaaraa. Isa jala waliin seenaa ilaalluun isin jira. Appilikeeshinii sanilleen appilikeeshinii afaan jiru miti. Kunoo dhiyoo jira xiyyaan isin garsiisuu danda'a. Kunoo kanaan xiyyatti qabee bilbiloo fi fuula bilbilaa iyyaarra kanaa jechuudha. Isa kana mee seenneetiin isin garsiisaa waliin naa waliin eegaa. Xiqqoo obsanii gaddaadha hidhibaa waan ta'eef. Kunoo akkanatti isinii dabarsaa jechuudha. Waan itti amma dura kireet godhee jiruuf akkanatti na dabarsee booda kuu isin seentan kireet viidiyoo kayyoo kanaan seentanii jechuun isin kireet viidiyoo kayyoo kanaan xiyyattee isin garsiisu kana isin kanaan seenuu qabdan dirqama kireet viidiyoo irratti tuytanii kireet viidiyoo guutuu tuytan keessa akkasitti isin galchaa jechuudha. Kireet viidiyoo kanuma ammaan tanaan bira yeroo kanaan xiyyatte alqabii kana jechuudha. Kana jala ammaa guutuu waan itti fayyadameeru. Nama kana hunda kan itti fayyadamee jiru jechuudha. Isiniif akka na dabarsee waan hin kireet godhadhee jiruuf isin waan kireet godhataniif kireet godhataniiti jala seentanii mee jala seennaa ilaallu waliin. Amma tanii mee akkuma nama bifa haaraan dubbatti kireet godhee seenaan illee na waliin eegaa. Kunoo kan nu dabarsaa kireet ogguun godhe. Asna beda jechuudha. Amma tanallee beda ruumii beda siree jechuudha. Siree riba. Tana dureen inni backgroundii bakka yookaan itti
itti dalagamu an gabbusee hin jire waan ta'eef isin kan isin gaafata waan ta'eef asinillee bira jirtan bakka bedroom jettu isiniif laaftu jechuudha. Mee takka takkattiin xiyyaan isin garsaa deema haa ta'u xiyyaadhaan bedroom kayyawwana achi gubbaa kanarra dhoytan jechuudha. Gubbaa osoo barreeffama no actor jedhu kanan seenne bedroom jedhu kanaaf amma bedroomiin xiyyaa waan hin fidadhee jiruuf fidadhee jira malee mee yala seenee isin garsiisuun firaa jiru fedhe. Kana amma fayyadamaa jiru kun guutuun daawuloo godhatanii itti fayyadamuu dandeessan. Daawuloodii mallattoo daawuloodii firaa qabaa jechuudha. Mallattoo daawuloodii kan firaa qabuun itti dhistanii kanumatti keessa baatan. Bedroomiidhaan tamaan hin dureen qabuun mee seennu. Amma seenee jira amma fakkeenyaaf bakki itti oguu viidiyoo yookaan nama haasa'isuu barbaadan yookaan dhiira ta'uu dhalaa ta'uu bakki itti fidaniin eessa warri jettan as tuyunee fakkeenyaaf as tuyunaa jechuudha. As bakka hin jirtanis isin agarsiisa xiyyaadhaan. No aktar bakka jiru bakka sarara diimaa kana. Sarara diimaa kana xiyyatti qabe kanaa jechuudha. Kanaaf gosa gaddoo inni isin dabarsamee eegaa. Asin nu dabarsee jira. Madura waan inni aktar kan godee jiruuf no actor kan yala guseen waan dureen gabbusee jiruuf mee kanumaan dureen gabbusee yeroo nana ammarraa haasa'isee faayidaan isin garsiisa. Ayyee uumame isaanaan gabbufadhe mee gabbuu jira jechuudha. Kanaaf isa biratti isa yookaan akka dhaabbatu akka taa'u godhuuf asuma tuuta. Akka nama gamana as dhufeetti goota jirtaa jechuudha. Bakka inni tuqoona ni agarta bakka inni tuqoona garuu xiyyaadhaan danii siin baasa takka takkatti. Xiyya kanaan bakka tana bakka barreeffama maqaa isaatii jechuudha. Kan xiyyatti qabeemu kun maqaa isaati. Kana bira deebiteeti kana tuyutaa jechuudha. Erga kana tuyute beeka tuyunee waliin haa isin agarsiisu. Akkanatti oguu tuyute bed sireera akka taa'u goonee jechuudha. Siree gubbaa taa'u jira jechuudha. Hayyamee isa haa ta'u isaan sagalee yookaan akka haasa'u godhuu dandeenya warra jettaniif asuma tuyutanii jechuun mallee bakka agartee mallattoo miseejii fakkaattu kunoo tana tuyutanii tanumaan xiyyatti qabee xiyyatti bitan tana hogguu tuyutan eessatti isin dabarsa nee hin ooliin. Asin akkanatti asitti nu dabarsa hogguu mallattoo miseejii fakkaattu san tuyune asitti hogguu nu dabarsa akkam goonaa bakka itti dabarsisan bakka mallee no actor yookaan kanumaan xiyyatti qabana as yukaas yookaan tuyunee halaallu jala seenne akkattiin tuqa eenyu haasa'isuu barbaaddaa isuma kana jechuun maqaa isaa naaf isa kana raddoonaa jechuudha. Amma sagalee fayyadamu barreeffamaan fakkeenyaaf barreeffama yoo feene itti barreesseen isin garsiisa. Akkami nagaa fayyaa hordoftoota badhaas mobaayil TV jennuun meen girma irratti taphachiisni yaada. Na waliin sirriitti eegaa daawwadhaa tiimpanee mee amma taphachiisnee bakka taphachiisuuf waan barreessitan kana taphachiisuuf eessituu itti bukkeettu bakka istoophiin reertoona achi bakka xiyyatti geessuuna achuma cunqaastan. Gaming G Firehorde Aftertabad has mobile TV. Akkana jechuudha garuu akka kiyyatti akkamti isin irra bareeda yoo ta'an akkaan jirutti garuu sagaleedhaan orjinaalaa jechuudha sagaleedhaan seennee ilaalla. Sagaleen seenuu beessa barbaadna warra jettanis sagaleen fuuldura reetti bakka xiyyatti qabu tanaa jechuudha. Sagalee tana gadi cunqaasnaan ifiif nu geessaa eegaa ni cunqaaseen tuqeen isin garsiisa. Kan nuuf fida amma kan nuuf fide dabarraa
as tuyna jechuun bakka walakkaa mallattoo walakkaa ta'anii xiyya gubbaatti gafeetan. Mee tuqaan seenaa no.